Bismillaahi assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan kiyya, viidiyoon kun isin fayyada. Eenyuu fi viidiyoon kun jaarsaa fi jaartii wal dhaban. Wayta wal dhabde jaartii tee gadi si dhiise jettuun, yaa ilma dhiiraa, ittaqillaah, rabbii kee sodaadhu. Wallaahi rabbii kee sodaadhu. Akkaataan nuti wayta haadha manaa teennaan wal dhabne gadi si dhiise, si xalaaqe jennuun kun hedduun isaa waan fuulduree rabbiitti nama gaafachiisu. Maaliif jedhaa? Shari'aan Islaamaa kuni waa marayyuu heera lafa nuu kaahe, akkaataa ittiin deemnuu fi akkaataa ittiin hojjannu. Ati jaartii tee wayta wal dhabdeen yeroma barbaaddetti ani gadi si dhiise, ani si xalaaqe jechuunii hin dandeettu. San keessa haadha manaa tee osoo laguun irra jiru, osoo laguun yookaan haydiin ji'aan dhiini dubartitti dhufu kun isirra jiru gadi si dhiise yoo ka jettuun taate, tus'al amaama Allah, fuulduree rabbiitti itti gaafatamtaa beeki. Osoo laguun ji'aa irra jiru jaartii teetiin gadi si dhiise yoo ka jettuun taate, fahaadaa yusammaa xalaaq bid'i fa'anta tus'alu amaama Allah, fuulduree rabbiitti itti gaafatamta. Haala rabbi dubartii itti gadi hin dhiisinaa jedhe keessatti gadi dhiifte waan taateef, wallaahi rabbi si gaafata nama osoo laguu dubartiin jaartiin tee ofirraa qabdu gadi si dhiisi jetteen. Takka jedhii naa qabadhu. Lammaffaa, haadha manaa tee isii laguu ofirraa hin qabne, haydiin isitti hin jiru, waliin raftee, waliin bashannantee, wal qunnamtii gootanii kaatee gadi si dhiise yoo ka jettuunillee taate, fuulduree rabbiitti itti gaafatamtaa beeki. Waan rabbi ammootuu haraama godheetiin hin jedhe halaala godhatte waan taateef rabbi si gaafata. Haala kana lamaanitti dubartii gadi dhiisuun hin danda'amu, dhooggaadha. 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 Xalaaqni hin argamu moo hin argamu waan biraati. Ati haala kana keessatti gadi si dhiise jechuun osoo isiin laguu ofirraa qabdu, isii laguu ofirraa hin qabne waliin raftee wal qunnamtii gootee gadi si dhiise jechuun hin tahu, fuulduree rabbiitti itti gaafatamta. Yeroon ati jaartii haadha manaa teetii tee haadha manaa tee gadi dhiisuu ati dandeettu yeroo kami? Inni duraa, wahiyya haamila, osoo isiin ilma garaa qabdu. Yoo isiin ulfa garaa ka qabaattu taate, isii ulfa garaa qabdu san gadi si dhiisee jechuunii ni dandeetta. Gadi si dhiisee jechuunii ni dandeetta, iddaan isii haga isiin ilma san deettutti. Inni lammaffaa ka ati haadha manaa gadi dhiisuu dandeettu yeroo isiin laguun illee isirra hin jirre, laguun dhiini ji'aan itti dhufu kun irraa dhaabatee qulqullooytee, isiin osoo isii wajjiin hin rafin, osoo isii qunnamtii hin godhin gadi si dhiise yoo ka jettuun taate, gadi dhiisuun kee sirriidha. Yeroo kanatti gadi dhiifamti jechuudha. Yeroo kanatti gad si dhiise yoo jetteen illee akkaatama shari'aan si ajajayni, wa in xallaqtumuuhunna faxalliquuhunna fi ciddatihinna, ciddaa isii keessa gadi dhiifte jedhamta jechuu. Haala kanatti, haala amma isin hime lamaan kanatti, isii ulfa garaa qabdu, isii laguun isirra hin jirre, osoo isii qunnamtii hin godhin, osoo isii wajjiin hin rafin yoo ka gad si dhiisi jettuun taate, xalaaqni kun sirriidha jechuudha. Akkasin naa qabatta. Xalaaquma sirrii kana keessaa hedduun keenna wayta jaartiin wal dhabdee yookaa xiqqish walin mufattee yookaa isii hin barbaanne taate, wayta gad si dhiise jettuun itti dhufeetumaan xallaqtuki salaasan jedhaan, sadiin rabbi qabuunuu gadi si dhiisee, ani nikaa sadiinuu sirraa buuse, badi asii jedhaan. Sii galaa miti? Badi asii jedhaan. Xalaaqa sadihiin yeroma takkittii bakkuma teettutti jaartiin wal dhabdanii abboo ani sadiiniinuu gad si dhiisee deemi yoo ka jettuun taate. Sadiiniin gad si dhiise jechuuniin kee kuni akkami yoo ka jedhamu taate, ulamaa'iin islaamaa rahimahumullahu jamii'an hedduu waan kana keessatti haasawanii hattan keessatti illee wal dhabbiin guddaan jidduu ulamaa'aatti deeme jechuudha. Kanaaf kaani keessaa si himu mas'alaa guutuu khilaafa as jiru, wal dhabbii ulamaani irratti wal dhabanii haasawan asitti si himuun sin fayyadu. Ka si fayyadu si hima. Namni tokko haadha manaa isaa, jaartii isaa sadiiniinuu gadi si dhiise yoo jedheen, ila amma jecha kiyya kana qabadha. Xallaqtuki salaasan jechuu, fakkeenyaaf sadiiniinuu gadi si dhiise deemii yoo ka jedhuun taate, yookaan ammootuu wajjaan baasee gadi si dhiise, ammallee gadi si dhiise, itti deebi'ee ammallee gadi si dhiise, wajjaan baasee yeroo sadi akkanatti jedheefi waytuma takka walitti qabee sadiiniinuu gadi si dhiise jedhee yoo ka jedhamu taate, kana keessatti ulamaa'iin hedduu wal dhaban. Hatta madaahibni arba'aan. Abbaan manaa jaartii isaatiin xallaqtuki, thumma xallaqtuki, thumma xallaqtuki, ani gadi si dhiise, gadi si dhiise, gadi si dhiise yeroo sadi yoo ka jedhu taate, jedhiinsa kana keessatti sadiinumaan gadi dhiisuu kana yoo kan iyyatu taate, itti deebi'uuf majaala takkallee hin qabuu jedhan. Yoo maal tahe malee, hattaa tankiha zawjan ghayrahu, haga nama birootti heerumtee namni isiin itti heerumte suni yookaa du'ee yookaa wal dhabanii wajjaan bahanii yoo isii deeffate malee homa takka karri inni isitti kalaa'uun hin jiru jedhan. Garuu tana qabadhaa amma. Garuu hedduun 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 keenna haadha manaatiin wal dhaba. Gariin namaa nikaaha xabuuma godhatee har'a gadi si dhiiseedhaan, xalaa gadi si dhiiseedhaan xiqqishoo jedhu deeffata. Ammallee torbaan boodallee gadi dhiise, wal dhaban, gadi si dhiiseedhaan hin deeffata. Torbaan boodallee wal dhaban, gadi si dhiiseedhaan hin deeffata. Akkanumatti yeroo 10 20 deeffata. Tama shari'aan isaan hin hayyamiin bar ufumaa heera baafatee jechuu. Gaazexaa ufumaa barreeffatee tama ufiitiin deemaa jira, ta Rabbii tana dhiisee. Ati haadha manaa teetiin gaafa wal dhabde, wal dhabbiin jidduu keessanitti yoo ka argamu taate, yoo ka gad dhiiftu taate, xallaqtuki yoo jetteen, aw anti xaaliqaa yoo jetteen, ani gadi si dhiise yoo jettee, yeroo sadi yoo ka jettu taate, yeroo sadi wajjaan baasi iyyuu jedhi, wajjaan baasi, anti xaaliq, anti xaaliq, anti xaaliq, yeroo sadi akkasii jedhi yoo barbaade, ani gadi si dhiise, gadi si dhiise, gadi si dhiise jedhi yeroo sadi yoo barbaade, yookaan walumatti qabii sadiiniinuu gadi si dhiise jedhiin. Jechi inni jedhu kuni takkuma tahee laakkahamaa jedhan Sheekh Saalih Al-Uthaymiin rahimahullah. Wakadhalika Ibnu Taymiyaa. Haqqaqanii mas'alaa tana as qabanii achi qabanii, warri faallaa kanaa jedhu hin jiruu miti. Qajeelatti jira akka ajaa'ibaatti. Namtichi kun yeroo sadiiyyuu yoo walitti dhaabee yoo ka jedhu taate, wajjaanuu babaasee gadi si dhiise yoo ka jedhuun taate, takkuma ammootuu jedhameetiniin laakkahamaa jedhan. Kaana xalaaq fi zamani rasuul fi zamani Abi Bakr xalaaqu thalaati waahida. Jaarsi abbaa manaatiin yeroo sadi yoo gad si dhiise jedheen illee, jaartiin jechuudha, takkuma taheetiniin laakkahamaa jedhan. Gaafa tokko Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi namni wahii jaartii sadiiniinuu gadi dhiisee jedha jechaa dhagahan. Ebalu bar jaartii sadiiniin gad dhiise, xallaqtuki, xallaqtuki, waytuma takka gad taa'ee yeroo sadii itti laakkaye. Sadiin Rabbi qabuun gad si dhiise, deeme asii jedheen. Rasuulli ayullacabu bikitaabillaahi wa ana bayna adhurikum jedhan. Osoo ani isin bira jiru, osoo ani isin keessa taa'u, kitaaba Rabbiitiin taphattanii maal jechuu jedhanii Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi lolan jechuu. Kanaaf ati wayta haadha manaa tee gad si dhiise jettu, yaa nama yeroo hedduu bilbiltee ka jaartiillee jaarsa kiyya akkana naan jedhee, ka jaarsaallee jaartii kiyyaan akkana jedheeni ka jetteetiin hin gaafattu, haadha manaa tee yeroo sadi yoo gad si dhiise jetteen bakka takkatti jechuu takkuma taheetiniin laakkahama. Takkuma taheetiniin laakkahama. Yoo faallaa kanaa namni biraa, namni sheekaa ka biroollee sitti hime, ka isaa sunillee sirrii miti jechuu hin dandeettu. Warra ammootu gadi qabeetiniin abbaan manaa jaartii yeroo sadi gad si dhiise yoo jedheen, sadiinumaan irraa dhuma ta'uma takka irraan qabu, ka birootti heerumtee itti haa deebitu jedhantu jira waan taateef. Kuni jaartii walitti dabalamtee waliin raftee wal qunnamtii godhanii. Ta walitti hin dabalamin, waytuma ati gad si dhiise jetteen san ofirraa baafattee abbaa feeteetti heerumuu dandeetti, iddaa wahiillee hin eeggattu waan taateef. Kanaaf waan kana keessatti qajeelatti eeggachuu qabna. Hedduun namaa aareetiin gadi dhiisee, wal dhabneetiin gadi dhiisee jedha. Jaartii awwalumaa xalaanni kan argamu bashannananii, wal nyaachisanii, wal obaasanii, haala saniin gad si dhiise jechuun hin danda'amu. Aareetumaan gad si dhiise jedhaan nama jaartii isaa wayita gad dhiisu. Garuu aariin tuni aarii akkami yoo ka jedhamu taate, wayta isiin gad si dhiise jettuun san waan haasoytuu fi waan dubbattu yoo hin beekin, yoo ka beeytullee taate uf qabuu dadhabdee miira keessa seentee yoo ka gadi dhiiftu taate, xalaayni suni ammootuu hin argamuu jedhan, hin argamuu jedhan. Laa xalaaqa fi iglaaq, akkuma Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi jedhan. Uf wallaaltee, waan haasoytu wallaaltee yoo gad si dhiise yoo ka jettuun taate, xalaayni suni hin argamuu jedhan. Garuu normaaluma akkanumatti walitti aaran malee awwalumaa xalaaqa wal gadhiisuun hin jiru. Gadi si dhiisee jetteen xalaaqni sun hin argama. Garuu ka inni itti argamu akka amma isiniin jedhe kana. Isii laguu ofirraa qabdu jechuun hin dandeettu. Isii laguu ofirraa hin qabne waliin raftee wal qunnamtii gootanii, wal qunnamtanii gadi si dhiise jechuun hin dandeettu. Ammallee wanni isin eda'u, jaartimateetiin xallaqtuki salaasaan, sadiin Rabbi qabuun gadi si dhiise jechuunuu haraama. Hin hayyamne kan shari'aan akkas jechuu. Xalaaqu marrataani jedheetiin kan shari'aan lafa kaa'e gadi si dhiise jettaan, takkitti meettaan jechuu. Sadiin, jecha sadiin kana afaaniin jechuun, waytuma takka "Xallaqtuki, xallaqtuki, xallaqtuki" jechuun kuni, gadi si dhiise, gadi si dhiise, gadi si dhiise jechummaan kun qofti fuulduree Rabbiitti si gaafatama. Sadiin xalaaqa yeroo sadihii kana afaanii yeroo takkatti baafachuun kun xalaaq bid'ii jedhama waan taateef hin jiru akkasitti jaartii gadi dhiisuun. Sii galaa miti? Akkasitti gadi dhiisuun hin jiru. Wal dhabdeenii miti. Xalaaquma kanatti hin fiigin ati, wanni biroo hedduu jira. Tumi. Dhahi. Sii galaami? Akka shari'aan sii hayyamtetti. Wadribuhunna ghayra mubarrah. Hirriba keessatti ittiin oodi. Waliin hin rafin. Wanni xalaaqatti fiidee asii xalaaqaan mataa keessa dhooytee gad si dhiisee jetteeni, eegasi yoo furmaata dhabdeetiin hin jette, atillee gaa torbaan tokkoo qaata na daamoyte, balaan sitti bu'e, osoo akkas jechuu baadhe isiin akkasi maal gootanii qilee wal buuftan, kana keessatti ammootuu haa dhaabannu jechuu barbaadeeti. Waan xalaaqa waan akkanatti viidiyoo daqiiqaa 5 kana keessatti haasawanii ammootuu irraa bahanii miti waan taateef, wanni balbala guddaadha, garuu namni hedduu irraa hin dubbatu. Kan namni irraa taphni wama biroo ta'e, baqa wama biroo ta'e malee, wanni kun shari'aadha. Jireenya ilma namaati. Namatu si jidduutti uuma. Fedha keetiin osoo hin taane fedha shari'aatiin ammootu yoo deeman bareedaadha. Ufaa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.